Asiin na ga'ee na gataare. Inni lafa onarratti na gargaare. Har'ammoo addanaan na ga'ee na gataare. Inni kaaleessa na guddisee asiin na ga'ee har'aas dhaabatee na biraa faare. Shakkiin qabu, sodaan qabu, isaa maal addeenaan nananana. Ninaa jira ka shakkiin qabu. Isannaan garaatti baadhu dhiiseeti amanuu bite soorsa buqqee. Buqqee agartanii buqqee. Buqqaadha kun buqqee. Buqqaa buqqaa. Buqqeen jedhe ilma koo buqqee yookaan dubbaa. Ishii biyya keenyatti kana naannama koo duratti kana nyaachaa turre. Maasii irraa fuunee amma immoo galbilliidhaanu hin dhanne. Ashamaa nageenyi gooftaas ni hawaayatu lafa jirtanitti nagaa keessan hin daganne obboleettiin keessan nagaa kootti galata waaqayyoo baga jiraattanii dafee dafeen dubbadha baga jiraattan. Isinin jecha isinin jaalladha. Warri mana keenya marsee taatan akkuma beekamu ta'e subscribe godhaa, warreen tuqxan like tuqaa, viidiyoo keenya ilaala, comment keessan gaggaarisan barreessaa. Warreen arrabaa dheerattan immoo dhiisaa sokkaa. Obboleettiin ati yeroo baay'ee lakki dhiisi ciqiciqii maasiif hin godhu. Ani viidiyoo kee ammas ol baasee hin hojjedhu. Habiibti, waaqayyo taraa keessan dhowwatiin gaaf tokko siin jedha ishee. Akkas jecha asumarraan yaadattu miti kana adii bite garuu sorsaanii yaa'u dhiira waan ta'eef hin beeku. Nan deema, nan deema. Buqqee koo qazaqqazadhee waxadhee tan nyaadha malee. Foon bitadna jennaani foon harree ta'e Addis Ababaa keessatti. Foon harree malee hin jiru foon normal. Otoon kaleessa karaarra deemuun kottee harree argee daandii irratti maal jechuudha. Yeroo baay'ee onlineiidhaan taa'ee ilaalee tani waggaa lamaan sadan kana namni foon horii dhiisee horii waddannaan harree qala. Maaltu na dhibee yoo waan barbaade waxadhee nyaadde? Maaltu na dhibee yoo buqqee koorraa qasaqqasee nyaadde? Maal rakkaddeetanii foonii jedhee waan hin taane nyaadda? Maal rakkadde yeroo ayyaanni waggaa dhufee handaaqqoo koon bitadhee galadha. Booda irraa dhiqashi. Maaliif buqqee nanaa humna natti laallatta moo irra dafteen baa ture? Haati koo gabaa dabaluu baate ka dafee dafee waxii waxii eegattan warri akkana hojjetaa turtan turatti meena yaadachiisa. Arrabsoo dhiisaati. Maal taayoo waan gaarii walii yaanne? Maal taayoo waan gaarii walii yaanne? Maal taayoo wal ga'uuddanne akka namaa? Maal taayoo wal gargaarre akka namaa? Iyyuu cufaanu makiinaa bitee nama shallame. Maal taa ijoollee koosinii waan gaarii waan yaaddanii? Ana bichaadhaaf miti nama narrabsiinaa. Miqqanyinnatii keessanii dhiisaa achuma kaa. Akkana gootanii dirra. Qoosaan hin jiru kaa. Beektu warreen hin beekne immoo asumaan bara buqqeen jedhama kuni. Dubaayyuu hin jira waan sin garramu mucayyoon Baangaalii. Baangaaliin bitattee qotatte dhugaa waaqayyo. Ishiin akka barbaadetti suuqii dhaqxi namni itti dubbatu hin jiru. Garuu qola isaa sanarraa kaasaa kanarraa hin kaaftu. Isa kanas kanarraa hin kaafti. Sana booda waxatti qaaraadhaan bareechitee waxatti. Jalaan hata dhugaa waaqa ol deebiin jalaa hata. Naa gicha ishette jalaan hata. Ishiin kophaa ishee waxattee nyaatti maa sobni isaa waan si soba. Dhugaa rabbi jalaan hata ol seenee. Maali naan naan kennitu ishettee hin kufta bucha. Naan kennitu ishettee achumaan ol kaadheen jalaa hata. Ol kaadhee jalaa hatee kusii isa dhedheeraa sanatti naqee saanducha godhee nyaadhaa jechuudha akkatti ni minyaawu. Wayyaadha koo wayyaadha koo. Maanni nu jabaata. Tigistii tigistii maal odeessuu immoo nutti dhufte jechuu dandeessu. Kan immoo hojjettee nu barsiisuu dhufte jechuu dandeessu. Namni hin beekne jira erga irraa akkas akkasee akkanatti irraan kaasa. Akkanatti irraan kaasa. Inni qaba booda immoo na waxama. Kana hin dagadhu haati keenya yeroo minaan hin jirre. Okay, dhaggeeffadhaa. Yeroo daakuun baay'een hin jirre mana. Yookiis immoo yeroo minaan nuti hin jirre bakka lafa qabna malee nummaasiin keenya abaaramaadha. Minaan hin baasu. Maal gooti seetan kan affeelteeti waxii isa hojjetteeti boqqolloo daaktee akoofteeti boqqolloo warri quufatti guddatanii dhaggeeffachuu dhiisuu dandeessu. Amma darbee Addis Ababaatti galee xaafii diimaa bitee xaafii bitee nyaadhee biin alba'oon ishii. Jalqaba koona yaadadha, attamittaan si irraanfadha. Seenaa guddaatu nu gidduu jira, barbaadamuu kootu si bira. Seenaa guddaatu nu gidduu jira, barbaadamuu kootu si bira. Affeeltee waxii isa waxxeeti, daakuu boqqolloo akooftee daaktee dhagaa qabna. Ni daakti. Ana taasaamu si taasaare taraa naqanna. Daakuu boqqolloo sanatti erga kun bishaatee waxxee, daakuu boqqolloo sanatti firfirsitii fuutee saana irratti nuu kenniti, mi'aaga. Indee akka iyyummaa ofitti mi'aayee numa mi'aa. Kanaafiyyuu abbaa bal'inaan kiraatti baadhu naa bituu dhiisee innaa sana kajeelaan bahe. Kaleessa waan itti yaadatame hin beeku. Malee bitee galee waan lammata jammarte jedhee ta'e hin beeku. Anumaan jammarre, safuudha garuu. Namni maal ta'e muudii wallaalee anumaan jammarre manatti himu. Dhiisa kanayyuu keessaan galle maal taatanii hara sinii haa dhiisu. Sinii haa dhiisu boo hoo. Hin kufta Fiqir. Hin kufta. Tigist, akkamitti viidiyoo walirratti waraabdaa nutti himii, nan wallaalee jette obboleettiin tokko. Obboleettiin tokko immoo jala galteeti appilikeeshinii akkanaa natti walirratti waraabi jetteeni, akkamitti akkan ani walirratti waraabu amma irraa soqee ka'ee miti, kana irraa qoshaasha isa baasee ka'ee miti, nan mura amma fakkeenyaaf jechuudha. Amma ilaalaa, nan mura, amma mummuramne ganaa mura jechuudha. Dhaqee eessan tuqaa baneetan taqaasaa jira miti, eessan tuqaa dhaqeetanii mallattoo ishii akkanatti dhadhaabbattu kunoo akkattiin dhaabbatti waan yookaan akkasitti dhaabbatti, iddoo wanti niitii gara gadiitii diimaa osoo hin taane, adii sholii osoo hin taane, gara gadiitii akkatti dhaabatti, ishee dhaqeetan tuqaa kana raawwadheen walitti deebina. Lubbuu, akkanatti hojjetama ishee viidiyoon jechuudha. Kunoo lubbuu, akkanatti xuuxxeet itti deebita jechuudha. Amma fakkeenyaaf isinirraa cufeen kana muree akkana deebi'e. Hin xumurre garuu, hin xumurre, xumurree walitti deebinan isin hin jedhe miti. Hin xumurre, akkasii galuufi. Akkamittiin akka walirratti waraabamu an akkanatti beeka. Ishii lubbuu, kan garaa walakkaa hin tuqiin, diimaa sana. Kan diimaa ta'an harka olii sana illee hin tuqiin, inni suuraa kaasa waan ta'eef suuraa barbaadde bichaa kaafadhu. Isa gara gadiin jiraa miti, kunoo mallattoo akka kanaatti kan dhadhaabbatu lama isa tuqxaa jechuudha dhattee. Isa yoo tuqxee hin dhaabde malee hin cufne. Dhaabdeen maal goota? Booda immoo itti deebitaa jechuudha. Amma ni dhaabee isinitti deebi'ee jira. Ammallee kana xumureen isinitti dhufa. Kunoo muree xumuree jira. Muree xumureetanii yaadayyuu amma waxu waan ta'eef qixeeffachuufani isiniin jira. Kun buqqeedha. Afaan nuni buqqee jenna. Iddoo biraatti dabaaqula jedhama. Dabaaqula. Mitiiree hunda goggoruu baadhe. Warreen afaan biraatti gara biraatti beektan immoo naa barreessuu dandeessu isiniin jedha. Akkasiniin jedha obboleewwan kiyya. Akkamittiin akka viidiyoo waraabanii ka'anii gadhiisan waraabdeetta. Fakkeenya waraabdee keessee jirta. Akkamitti akka gadhiisan. Yeroo waraabnee ka'an immoo gallery keessa nuu taa'a moo eessa nuu taa'a? Tokko. Lammanni immoo waraabnee viidiyoo guyyaa 2-3 turuu qabaayi. Sana booda gadhiisna yana jettanii turtanii. Yoo Waaqayyo na gargaare akkamitti akka gadhiisanii viidiyoo isinii nan hojjedha. Egaa kompiitara hin qabu, kasarraa akkana akkana deeman sana miti, silkumaan silkiif silkii walitti walirra kaa'ee waan biraa dubbadhee sin kolfisiisee ole sin agarsiisaa, sitti agarsiisaa, obboleettii kiyya siin jedha. Waaqayyo lafa jirtanitti isin haa eegu. Warri galuuf jirtan nagaa gooftaatiin galaa. Warri reefuu fudhattan, reefuu immoo nutti dabalamtan, yookiis immoo reefuu biyya ormaa dhaqxan, jabaadhatan kar jedhaa hojjedhaa. Isinis iddoo ollaan ishiin ollaa keessanii deemte sun geesse ga'a. Jabaadhaati isiniin jedha. Isiniin jaalladha. Waaqayyo isin haa eegu lafa jirtanitti. Nagaan naa tura.